Anaaf Isheen utubduu Jireenyakooti. Ani maqaan koo Alii Tiin jedhama. Kanan dhaladhee guddadhe godina Arsii Bahaa aanaa kofalee ganda qotee bulaa weegee bulchaanaatti. Barnoota koos kutaa 1-8 achuma ganda keenyatti argan baradhee booda kutaa 8ffaarraa kaase immoo hiriyoota kiyya waliin gara aanaa keenyaatti imaluun gargaarsa maatii kiyyaan barnoota sadarkaa 2ffaa barachuun eegale. Maatiin kiyyas haala gaariin yeroodhaa gara yerootti otoo na gargaaraa jiranii guyyaa 1 boqonnaadhaaf obboleettii kiyya bira gara ganda baadiyyaa kan keenyarraan adda ta'etti imala kiyya taasise. Yeroon obboleettii kiyya bira deemu kanattis dargaggeessi waliin mana 1 kireeffannee jiraannu naannoo sanatti waan na argeef bagan qe'ee keenyatti si arge malee har'a deemiitii mana obboleettii kee erga bultee booda ganama dhufee si waameen maatii kiyyaa dhuftee dubbistanaan jedhe. Anis gara mana obboleettii kootti imaleen ergan bulee booda ganama barii barraaqa hiriyaan koo kun maatii isaa deemee akkan baruuf dhufee mana obboleettii kootii na waame. Anis tole jedheen ganama barii kana ka'een imala koo gara mana maatii isaaniitti raawwadhe. Mana isaanii keessaas obboloota shamarranii 2 waan qabuuf ishee hangafaattis dursee akkan mana dhufu waan himeeruuf nyaata qopheessitee akka keessummaa naannootti anaan mana isaaniitti na keessumsiisanii bunas nu danfisanii ollaanis waamamee maatii isaanii fi namoota qe'ee isaanii jiran waliinis hiriyaan kiyyaa anaan wal na barsiise. Ergan isaan baree booddees nagaatti dhaammadheen ana balbala isaaniirraati bahaa jiru obboleettiin isaashiin eegoon bishaan baattee lagaa asii olnatti dhufte. Innis obboleettii koodhaa dubbisiin yeroo naan jedhu anis ergan nagaa gaafadhee dubbisee booda haa ta'uutii garuu qalbiin koo ija isheerratti hafe. Baay'ee bareedduu fi keessa kiyyaas salphaatti na boojji'uu dandeesse. Anis erga dubbiseen biraa deemee booda duubatti galagaleen yeroon ishee ilaalu isheenis jaarikaanii dugdarratti baattee duubatti galagaltee anaan ilaalaa jirti. Anis garaa kootti yaa rabbi ija koo dandeessisikaa jedheen imala koo obboleessa ishee waliin gara mana obboleettii kootti ni male. Yeroo sanatti isheen barattuu kutaa 8ffaa turte. Waggaa 1 guutuus haalaa fi akkaataa ittiin hin dhiyaadhu dhabeen utuun hawaa jiruu barnoota ishee xumurtee kutaa 9ffaa obboleessa ishee biratti barachuudhaaf dhufte. Yeroo kanatti ani mana obboleessa ishee biraa baheen mooraama sana keessa mana yeroon kireeffadhu hiriyaan koo immoo obboleettii isaa waliin mana 1 keessa jiraachuu eegalanii. Abbaan ishee yeroo biyyaatii gara magaalaatti ishee argu dhiira kamiyyuu waliin ija kootiin si argee jennaan yookiin anatu lubbuu kootu bahaa yookiin immoo situ lubbuu kootu bahaa jechuun intala isaa waadaa galchisiisee gara magaalaatti ergeera. Isheenis tole jettee akkanuma barnoota barachuudhaaf obboleessa ishee bira dhufte. Haa ta'uutii garuu anaan dursee jaalalli ishee irraa naqabee waan tureef mooraa sana keessatti yeroo obboleessa ishee gadi ba'u ofitti waameen ishee haasofsiisuu jalqabe. Booddee irrattis gaaffii jaalalaa yeroon dhiyeessuu fi abbaan ishee waadaa galchisiisee kan ergeenii sana jecha sana natti himte. Anis kun kan kee qofaa miti, maatii keenya hundumaatu barnoota addaan kunnee maatii akka hin dhaabbanne barbaadu. Kun immoo gorsuma sirrii abbaa keetii haala obboleessi keessa ta'e abbaan kee otoo nurratti hin bariin waan hundumaa dhoksaadhaan raawwannan jedheeni. Mucaan kunis turtii yeroo muraasa booddee gaaffii jaalalaa koo fudhatte. Anis baay'ee gammadeen yeroo gaarii fi baay'ee nam tolu mana kiyya keessatti waliin dabarsuu eegalle. Anaafis barnoota irra jaalala isheetu natti caale. Isheenis mana barumsaa deemtee barachuurra na waliin ooluutu suusiitti ta'e. Booddees namoonni mooraa keenyaa nu arganii nurratti baranii obboleessa isheetti manii. Obboleessi ishees mana keessatti baay'ee isheedhaan jalqabe. Isheenis sababa jaalalaatiin waan ta'eef rakkoo narra ga'u hundumaa nan fudhadhaa jaalalanyaa homtuu gargar hin baasu naan jette. Obboleessi ishee anattis dallanee na dubbisuu baatus waan hundumaa yerootu deebii kenna jechuun anis ta'e isheen jaalala keenyatti fufne. Haa ta'uutii garuu dubbiin ol dabartee isheedhaaf abbaa ishee bira anaafis abbaa kiyya bira geesse. Anisilaas ilmoo dhiiraa waan hin ta'eef natti dallananii na gorsanii irraa na deebisuurraan ala waanta na godhan hin qabani. Haa ta'uutii garuu isheef abbaan ishee akkuma dhaga'etti boqonnaadhaafis gara biyyaa akkuma isheen galteetti kanaan booddee mucayyoon kun mana kana keessaan baatu kalaas dubbiin kan koof kan ishee asuma irratti dhaabbateera jechanani dubbadhe kan diige ishee waan ta'eef kanaan booddee barnoonni siif hin jiru jechuudha.
jechuun mucayyoo barnootarraa hambisanii anattis aarii fi gadda guddaatu guyyaa kanarraatii kaasee natti dhagahamu jalqabe wanti isheen na barsiistee fi na amaleeffachiiste homaa sammuu koo keessaa akka suusii natti ta'ee amalas na dhoowwate haa ta'uutii jaalalleen koo kun akkanuma maatii ishee bira haala kanaan jiraachuun waan isheetti ulfaateef naman jaalladhurraa adda ba'u koorra maatii koorra adda baheen jaalallee koo waliin jiraachuunaaf wayya jechuun maatii ishee jalaa baqattee baddee bakkan ani kireeffadhee jiraadhu mooraa obboleessi ishee keessa jiru ana waliin kireeffatee jiraatu keessa fiigdee ana bara dhufte anis obboleessi ishee otoo nu dhargiin gara mana haadha kootti jaalallee koo fudhadheeme sanaan booddees tuffii fi jechoonni garaagaraa karaa maatii koo anarras ta'e jaalallee koorra dhaqqabu jalqabanii anis isheenis barnoota keenya addaan kunnee waliin mana maatii koo keessa rakkoo kana dandeenyee jiraachuu eegalle nyaataa fi dhugaatii argannurraan ala maatii keenya biraa wanti gara biraan argannu waan hin jirreef haguma guyyaan deemaa dhuftu jireenya keessatti fedhiin dabalataa uumamu wantan an isheef guutuu barbaaduu fi isheenis wantanaaf guutuu barbaadu wal nuuf simuu dide waggaa lamas haala kanaan mana maatii koo erga jiraannee booda rabbiif galanne haa ta'uutii haati manaan koo kun mucaa tokko naaf deesse haa ta'uutii yerootii gara yerootti rakkoon waan nutti heddummateef deessee baatii afur erga fixxee booda haadha manaa kootiin maaloo tole yoonaaf jette deemiitii biyya hambaa haga humna kee waggaa lamaaf dalagadhu koottun jedheeni isheenis rakkoon maatii kanaa rakkoo kootii furmaanni kan argamu siif qofatoon taane daa'ima koof anaaf maatii kiyyaaf illeedha jechuun tole naan jettee piroosesiin eegaleefi rabbis na gargaaree qarshii bakka hin jirreetii walitti fideen turtii baatii jaha booddee imala ishee gara dubaayitti raawwatte ani haadha koo waliin daa'ima keenya yeroon guddisu isheen immoo rakkoo fi roorroo biyya dubaayi dandeessee qarshii nu barbaachisu rakkoo keenya keessaa aara nu galfachiisu deemtee yeroo muraasa keessatti naaf ergite kanaan booddees waggaa tokko erga hojjettee booda anaanis qofaa kiyya biyya kana keessa jiraachuun waan na jibbisiiseef haadha manaa kootiin maaloo waan numa danda'amu naaf guutii anis dhufeen si waliin achiin jiraadhan jedheeni isheenis tole naan jettee wanta isheerraa barbaachisu erganaaf guuttee booda anis turtii yeroo muraasa booddee gara dubaayitti imala kiyya raawwadhe haadha manaa koo waliin biyya dubaayi dhufeen ijaan wal arguu baadhus haa ta'uutii garuu bilbilaan guyyaatti si'a sadii si'a afur waliif bilbillee jaalala keenya dheebuu wal ba'aa jirra haa ta'uutii garuu haala kanaan walirraa adda baanee erga waliin jiraachuu eegallee yeroo ammaa kanatti waggaa afur fixnee jirra haadha manaa fi abbaa manaaf waggaa afur walirraa adda baanii jiraachuun akka ulfaatu eenyumaaf iyyuu gaaf qabu bor ni darba jennee har'a rakkoo fi dhiphina jiru waliin dandamannee anaa fi haati manaa koo garuu mudaa fi dhiibbaa tokko malee hanga yoonaa waliin daa'ima keenya guddisaa maatii keenyallee gargaaraa gammachuu fi jaalalaan qaamaan wal arguu baannus yaada garaa onnee fi kalee keenyaan tokko taanee waliin harganaa waliin jiraachaa jirra yoo rabbi jedhe yeroo muraasa booddee lamaan keenyayyuu jiruu biyya ormaa baafannee gara biyya keenyaatti gallee daa'ima keenya guddifanna jaalalaan yoo walii galan addunyaa kanarraa wanti hin danda'amne homtuu akka hin jirre jireenya jaalalaa anaa fi haadha manaa koorraa hubachuu ni dandeessu galeessa isheen anaaf jettee maatii ishee dhiistee dhufte haa ta'uutii garuu yeroo ammaa kanatti maatiin ishee baay'ee ishee jaallatus baay'ee ishee kabajusi anaanis maatiin kiyya kaleessaa baay'ee na tuffatanii jechoota arrabaa addunyaa kanarra jiran afaan oromootiin hiikamanii beekaman jiran hunduma isaayyuu anatti darbataniiru haa ta'uutii garuu yeroo sana wanta sana dandamadheen har'ammoo bakka ulfinaa fi kabajaarra na ka'anii hojii koo hundumaatti naaf boonaa jiru kaleessi seenaa ta'ee yaadannoodhaan yeroo darbu har'ammoo jaalalaan hundumti keenya waliin jirra wanti yaadanii fi wanti murteessanii ka'an tannoo fi garaa qulqulluu akkanumaan jaalalaan taanaan wanti galmaan hin gaamne tokkoyyuu hin jiru kaleessa anaaf jaalalleen koo dhiyeessaa meezoo cabduu dumbullu hin qabnedha kan nuti nyaannullee maatiin kiyya kan nuuf laatanidha har'a garuu lamaan keenyayyuu ija godhannee maatii keenya gargaaraa jirra haala ilaalanii jaalala biqilee bisheessanii gatuun bu'aansaa eessayyuu naman geessu kan koo fi kan jaalallee koo galuu hanga barnoota keenya addaan kunnee maatiin keenyi nu jibbaniitti waan ta'eef bu'aa bayii hedduu waliin dabarsineerra har'a garuu rabbiif galanne haa ta'u hundumtuu anaaf isheef seenaadha rabbi nagaadhaan si haadha manaa keef daa'ima
kee nagaadhaan wal isinaa agarsiisu naan jedha. Ana obboleessa keessan Alii tii Dubaa irraa haadha manaa koo Ashunii asuma Dubaa keessa jiraattuuf ulfaadhaa nagaatti galatooma. Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aas Xalayyaa obboleessi keenyi Alii tii Nuuf erge isiniif dubbiseeniin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenya Alii tii Dubaa irraa ergaa kee kana nuun ga'uu keetiif guddaa galatoomisiin jechuun barbaada. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa jireenyasaa rabbi gara fuulduraatti akka eebbisuu fi nagaadhaan haadha manaasaa fi ilmasaa akka numallee maatii isaa waliin akka wal arguuf akka kadhattaniif kabajaan isiniin gaafadha. Seenaa jaalalaa fi jireenyaa kanarratti ani waan dabalu tokko iyyuu hin jiru. Rabbi ammayyuu dabalee isin haa eebbisu. Dhugaadhaafillee isin haa jiraachisu. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti. Laayikii fi sheer gochuun deeggarsa keessaniin akkana waliin turtan kabajaan isin gaafachaa. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanillee anaa dhufu. Kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin Xalayyaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee subscribe gochuun maatii keenya argatatanii booddee Xalayyaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u yoo qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 97738665 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu jedha. Hanga yoonaatti waan na dhaggeeffachaa turtaniitiif illee guddaa galatoomaa isiniin jechaa qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Seenaa jireenyaa yookiin jaalalaa nama barsiisuu danda'u gara biraatiin galgala hanga walitti deebinutti turtii gaarii.